Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkotti ni amanna. Ameen. Maatiiwwan Waaqayyoon kan jaallattan, Waaqayyoos kan isin jaallatu. Ijoolleen haadha keenya dubaroo Maariyaamii, nagaa Gooftaa keenyaa, Fayyisaa keenyaa, qoricha keenya Yesuus Kiristoosiin akkam jirtu. Ameen. Waaqayyo Gooftaan keenya, Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos nu eegee nu tiksee yeroo kanaan kan nu ga'e Waaqni abboota keenyaa, Waaqni Abrahaam, Waaqni Isaaq, Waaqni Yaaqoob, Waaqni keenya Waaqayyo maqaan isaa kan ulfaateef kan galatoome nuuf haa ta'u. Torbee 8ffaa guyyaa Hosaanaa jennee waliin baranne booddee torbeen jiru akka mana kiristaanaa keenyaatti torbee dhukkubbii yookaan samuuna hamaamaatti jedhameetu beekama. Egaa tsooma kana keessatti waa'ee Gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos fayyina dhala namaatiif hojii inni raawwate torbeetiin qooddee manni kiristaanaa kan isheen lallabaa turte addummaatti torbee dhukkubbii samuuna hamaamaatti kan jedhamu kana keessatti gidiraa Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos nuuf jedhee simate sana dha'ichaaf reebicha fannifamuu Gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos torbee kana keessatti manni kiristaanaa nu barsiisti jechuudha. Nutis addummaatti mana kiristaanaatti argamneetu gidiraa Gooftaa keenya yaadachaa kitaabolee hedduu dubbisaa kadhannaa gara Waaqayyootti raawwachaa godhachaa sagada godhachaa mana kiristaanaa keessatti yeroo hedduu fudhanneetu gadda Gooftaa keenya gidiraa Gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos reebicha isaa waraanamuu isaa fannifamuu isaa itti tufamuu isaa yaadachaatu qalbeeffachaatu torbee dhukkubbii kana keessatti dhukkubbii Gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos yaadannaa jechuudha. Egaa guyyaan jalqabaa torbee kana guyyaa wiixataa yookaan dafinoo hojja duree kan jennu kana keessatti manni kiristaanaa margama balas yookaan anxoota beeta maqdas jetteetu yaadatti nutis akka yaadannu ni taasisti jechuudha. Egaa abaaramuu balasii fi mana qulqullummaa Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos qulqulleessuusa guyyaa Hosaanaa akkuma baranne Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara Yerusaalemitti erga seenee booddee gara mana qulqullummaatti seenee warreen bitanii fi warreen gurguran mana qulqullummaa keessaa akka baase manni isaa manni Waaqayyoo mana kadhannaa akka inni ta'e Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan barsiise fudhachuudhaan manni kiristaanaa ni yaadatti. Mana qulqullummaa qulqulluu ta'uusaa amantootatti ni barsiifti jechuudha. Egaa mana qulqullummaa keessatti kan raawwatamuu qabu hojii qulqullummaadha. Waan qulqulluu ta'e waan Waaqayyo jaallatu akka ta'e manni kiristaanaa ni barsiisti jechuudha. Dhukkubbii kana keessatti Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos mana qulqullummaa seenee mana qulqullummaa akka qulqulleesse xuraa'ummaa mana qulqullummaa sana keessatti raawwatamaa ture sana hojii sana mana qulqullummaa keessaa akka inni baase nutis immoo mana qulqullummaa kan jedhamte foon keenya qaama keenya keessatti waan qulqulluu raawwachuun akka malu kan agarsiisu akka ta'e ni barannaa jechuudha. Egaa Waaqayyo Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos qulqulluu akka inni ta'e nuti akka qulqulloota taanu Gooftaan keenya wangeelatti nu barsiiseera jechuudha. Ammaaf mana qulqullummaa Ayihudootaa seenee Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos manni isaa mana qulqullummaa akka inni ta'e barsiiseera. Dhuma isaatiif garuu nuti mana qulqullummaa Waaqayyoo akka nuun taane nuti qulqulloota ta'uun akka nuuf malu nutti agarsiisa jechuudha. Kanaaf manni kiristaanaa kana ni yaadatti. Kan biraa margama balas kan jedhamu Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos mana qulqullummaatii ba'ee magaalaatii ba'ee Bitaaniyaa deemee achi ni bulee jedhama wangeelli Maatewos boqonnaa 21 lakkoofsi 17 jechuudha. Erga achi bulee booddee Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos ni beela'e achi Bitaaniyaatii yeroo deebi'u sanatti ni beela'e. Kanaaf muka balasii tokko ni arge. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara isheetti deeme. Mukni balasii sun garuu baala gurguddaa irraan kan hafe firii hin qabdu turtee nuun jedha. Egaa Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos gonka nama ta'uu isaatiin beela'uun isaa nama dhibuu dhiisuu danda'a jechuudha. Garuu Waaqayyo waaqummaa isaatiin balasiin sun firii akka isheen hin qabne ni beeka ture. Balasiin sun gara isaatti akka dhuftu ajajuu ni danda'a ture Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Inni garuu kasoomina isaa agarsiisuudhaaf gara balasii sanaatti ni deemee nuun jedha. Egaa waaqummaa isaatiin balasiin sun akka firii hin qabne ni beeka ture. Garuu Israa'eloonni firii kan jedhamte jaalala dhabuu isaanii agarsiisuudhaaf
gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos simachuu dadhabuu isaanii agarsiisuudhaaf inni harree irra taa'ee gara Yerusaalem yeroo seenu sana namoonni baay'een ijoolleen mana qulqullummaa keessatti yeroo isa galateeffatan arganii luboonni barreessitoonni seeraa maanguddoonni uummataa akka isaan dheekkaman agarsiisuudhaaf balasii kan jedhaman Israa'eloota balasii kan jedhamne nu ilmaan dhala namaa akka nuun taane agarsiisuudhaafidha jechuudha. Israa'eloonni yeroo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fayyina isaaniitiif yeroo Israa'el keessa deddeebi'aa ture isaan garuu jaalala hin qaban ture, kasoomina hin qaban ture, seera isaanii cabsanii gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos itti dheekkamu ture, isa qabuudhaafis ni barbaadu ture. Kanaaf isaanirraa homaa hin arganne, isaan warreen seera beekan turani, warreen oriitii beekan turani, warreen raajota beekan turani, warreen ijoollee Abrahaamidha ofiin jedhan turani, isaan garuu maal hin qabani? Firii hin qaban ture. Kanaaf dheekkamsi Waaqayyoo dheekkamsi Kiristoos gara isaaniitti dhufuusaa agarsiisa jechuudha. Jaalala isaanirraa argachuu dhabuusaa kan agarsiisudha jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara balasii sanaa deemee balasiin suni baala babal'aarraan kan hafe firii hin qabdu turtee nuun jedha. Firii hin qabdu turte. Gooftaanis ni dheekkame balasii sana ni abaare balasiin sun battalumatti ni gogde jechuudha. Sanaan maal nu barsiisuu barbaadeetu? Manni kiristaanaas guyyaa kana margama balas, abaarsa balasii yookaan abaaramuu balasii jettee yeroo kaastee nu barsiistu maal akka qalbeeffannu barbaadameetu laata jennee yeroo laallu nuti warreen balasii taanee baala babal'aa malee firii hin qabne baay'een keenya ni jirra. Mana kiristaanaa keessa teenyee wangeela isaanii dhageenya ni barannaa Kiristoosiin beekuu kan hin dandeenye baay'een keenya ni jirra. Dheekkamsi Kiristoos kan nutti hin dhufne jaalalli Kiristoos yeroo hundumaa kan nutti lallabamu baay'een keenya ni jirra. Firii godhachuu kan hin dandeenye baay'een keenya ni jirra. Kasoomina kan hin qabne baay'een keenya ni jirra. Mana kiristaanaa keessatti badiidhaan kan deddeebinu ni jirra. Dheekkamsi Kiristoos gara keenyatti garuu ni dhufa. Sana dura garuu jaalala Kiristoosiin deebi'uun barbaachisaa ta'a. Akka balasiin sun abaaramte nutis abaaramuu hin qabnu deebi'uu danda'uu qabna. Gara Waaqayyootti harka keenya bal'isnee deebi'uu danda'uu qabna. Kiristoos kennaa nuuf kennetti fayyadamnee jaalalaan Waaqayyoon galateeffachuu akka qabnu nu barsiisuudhaaf, Ayihudootarraa firii dhabuusaa agarsiisuudhaaf kun barreeffamee ni arganna jechuudha. Balasiin sun yeroo sanatti firii akka isheen hin qabne gooftaan waaqummaa isaatiin ni beeka. Garuu inni duuka buutota isaatti barsiisuu kan barbaade barumsa addaa waan jiruuf inni jaalala addunyaarraa dhabuusa. Warreen kan saata'anitti dhufe warreen kan saata'an sun garuu isa hin simanne jedhamee akkuma barreeffame sanaa Israa'eloonni isa simachuu hin dandeenye fayyina isaaniitiif kan dhufe Kiristoositti amanuu hin dandeenye inumaayyuu isa fannisuudhaaf ni barbaadu ture. Isa gidirsuudhaaf ni barbaadu ture. Sana akka qalbeeffannuuf manni kiristaanaa margama balas aansota beeta maqdas jettee guyyaa kanatti kan akka nuun yaadannuuf mana qulqullummaa qaama keenyaa akka nuun qulqulleessinuuf kasoomina jaalala gara keessa keenyaatti akka nuun finnuuf jaalalaan Waaqayyoon akka nuun waaqeffannuuf mana qulqullummaa keessatti jaalalaan akka deddeebinuuf namoota akka hin dhiibneef namoota jaalalaan akka mana kiristaanaa keessatti simannuuf gooftaan kana nu barsiisa qaama keenya akka qulqulleessinuuf firiin akka nurraa argamuu qabu agarsiisuudhaaf manni kiristaanaa kana nu barsiisti. Kanaaf kana qalbeeffachaatu torbee dhukkubbii guyyaa jalqabaa kana keessa sagada Waaqayyoof dhiyeessina, galata Waaqayyoof dhiyeessina, ni kadhanna, ni jilbeenfanna, Waaqayyoof sagada waaqummaa ni dhiyeessina jechuudha. Kanaaf kana hubannee firii akka argamsiisnuuf, kasoomina jaalala akka qabaannuuf Waaqayyootti dhiyaachuun barbaachisaa ta'a. Mana qulqullummaa kan jedhamte qaama keenya qulqulleessuun barbaachisaa ta'a. Kana yaadannee akka mana isaa keessa jiraannuuf Waaqayyo nu haa gargaaru. Kan nu barsiise kan nu gorse maqaan isaa kan ulfaateef kan galatoomee nuuf haa ta'u.